Abdii, wanni kalee sun dhugaadhaa? Ah jettaan. Maali wanni kalee? Wanni kalee sun si jaaladhaa jettaan kalaas. Laa hin jiru wanta. Hay, ajaa'iba qabda immoo, dhagahi, kasuma na dhageeffadhu kaa, hin jedhaan jechuun jirtaa maraa, dhagahi kaa. Laa, kana. waan akkanaa hin Akka inni na jaalatu bara akka inni na hin jaalanne addaan baasuuf deemaan, Abdii. Laa, hin jiru. Leesh hin jennu. Waan biraa fidi malee waan akkanaa hin jiru. Leesh hin jennu, ati maana karaa akkartama, Sumayya, maana karaa akkartama. Siin karaa akkaru. Leesh na karaa akkartu, yoo an Abdii ajjeesiin ajjeesiin jedhee si erga ati na ajjeesuu hin qabdu. Leesh na karaa akkarta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtu, jajjabaattanii isiniin jedha. Waan haarawii qabadhee isinii dhufee, wanni haarofni sun maal zaalikaa wanaan jettan, wallahi hedduu takka Sumayyaa shakkee, Sumayyaa shakkee. Anaaf Sumayyaan gibbii kana keessa waliin jirraa, quba qabdanii, akkasumatti sheexaanii na bu'ee shakkee jira Sumayyaa. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya, Sumayyaa wallahi hedduu takka shakkee jira, sirriitti shakkee. Sumayyaa qormaatuuf deema asitee tana, Sumayyaa qormaata hedduu qormaatuuf deema. Kaameeraa kee dhoyfadhee kaayadhee, kaameeraa kana quba hin qabdu koo, Sumayyaa gattaayi jedheen asii yaamee isii qormaatuuf deema jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taana, kabajamtoota hordoftoota keenya, hedduu takka shakkee. Micayyoon fi bes garaa namaa kana hin beektan jechuudha. Waan kalee Abdiin si jaa, Abdiin Sumayyaan si jaaladhaa naan jettee jedha, inni ammootinuu. Isiin ammoo xirriqettee waakkatti ani hin jenneeni, jecha kana hin jenneeni, faradaa godha, Abdiini hin sobaa, faradu jiraa jettee xirriqettee na waakkattee, yeroo saniif aaree biraa kuteen ammoo saree dheelee isii hin dubbifne. Kabajamtoota hordoftoota kenna, inni ammootinuu kunoo isiin akkana jennaan itti ka'ee bar zaalikaa micattiinis waliin nyaattee dhugdee na jaal si jaa waa'ee jaalalaa naa ibsitee naan jedhee, amma asitti kaameeraa kee dhoyfadhee Sumayyaa waamee, Sumayyaa koottu gati taa'ii. Keen amma Sumayyaa asitti waamee, wanni kalee sun Abdiyyee dhugaadha jedhiini jedhaan Sumayyaadhaan jechuun, wanni kalee sun dhugaadha jedhiin jedhaani, wanni sun maal yoo isiin naan jette cal'iituma akkas jedhiini jedhaani. Sumayyaa akkas jedhee itti ergaa, yoo inni Abdiin wanni sun maal kasiin jedhu taate jechuu, an si jaaladha jedhiini, jalaa hin laafini, mataa itti gadi hin laafini, an si jaaladha Abdiyyee jedhiini jedhaani jedhee itti ergaa Sumayyaa jechuu. Kabajamtoota hordoftoota keenya, waan akkasiitti Sumayyaa hedduu qormaatu heddaa hedduu shakkee. Warri zaalikaa maa waan akkanaa dalaydanaan jettanillee, Sumayyaa hedduu takka shakkee. Sumayyaan sharrii wahii garaa keessaa qabdi hin argee, hedduu takka shakkee. Abdiyyee bar wanni kalee sun akkasii, ani hedduu takka si jaaladha. Abdii yoo wanni sun maali jedheen, innillee irraa hin beeku miree, maali Sumayyaa yoo inni jedheen, ani hedduu takka si jaaladha, si fedha, gibbii kana keessatti zaalikaan jirtu si fedha jedhiini jedhee Sumayyaatti ergaa. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenya, waan Abdiin Sumayyaan jedhullee, waan Sumayyaan Abdiin jettullee kama waliin laalu ta'a. Hagadhuma sagantaa kiyyaa na hordofaa isiniin jedha. Kaameeraa kana dhoyfadhee Sumayyaa qormaatu hedaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jira jirtu, jajjabaattan isinin jedha. Har'a kun Sumayyaa waliin viidiyoo hojjetuuf deema. Sumayyaa viidiyoo si wajjin hojjetuuf deema. Sumayyaan gabbaatee turte, kabajamtoota hordoftoota keenya, Sumayyaan gara alaa gabbaatee turte, amma dhuftee jirti. Isii waliin viidiyoo wayii waraaba jedhee yaadu jira. Kan akkasiiti, kabajamtoota hordoftoota keenya, Sumayyaa hordoftoota salaama gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkami, nagaa fayyaa jirtanii? Nuti ni jirra, alhamdulillah, irra geenye. Anaaf Sumayyaa walitti aarraa, Sumayyaa dhiifama si godhe, dhiifama naa godhe. Dhiifama si Kalee wallahi hedduu takka Sumayyaa itti aaree jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkanaan Abdiin faradaa oofaa. Abdiin hin sobaa, akka inni sobu hin beekaa. Anaaf Sumayyaa walitti oofee gibbii kana keessaa nu yaasuuf deema. Sumayyaa akka Abdiin faradaa oofu hin beekan. Ammoo jenne silaafis waan hin jeen akkanuma lafaa ee kanaaf akka inni lafaa ka'ee faradaa oofu ni beekan. Waan akkasii Sumayyaa teen Abdiin faradaa oofaa. Ati haa Abdiin ni faradaa beektu, haa amala isaa duraan beektu, leesh natti aarte? Anaaf ati dhalaadha, obboleeyyanii hiriyyaadha, leesh dila kana hunda natti aarte dhuftee amma leesh dhiifama na gaafatte? Namni bari sheexanaa, namni mala qabaa miree, dhugaa na fakkeesseeti. Abdiin sa'aati sani dhugaa na fakkeessee, amma akka inni faradu, akka inni kijiba ta'ee anaaf si walitti oofee gibbii tanaa nu baasuuf ta'e inni beeka. Duraan amala isaa beektu leesh Dhiifama godhoo, dhiifama si gaafadha. Hanqa ammaa eessa turte? Mataa si dhungadhe kunoo laal. Dhiifama, amma rakkoo qaba isaa, dhiifama si Haa amala gaafadhe. isaa beektu leesh natti aarte? An obboleettiidha jee mataa si qabadhe. Aaruun ni danda'amaa, kunoo kabajamtoota hordoftoota keenya, Sumayyaan akkana natti aartee, amma ammoo waan Abdii irratti hojjechuu hennu sitti hima. Maali wanni waan san dura naa himire? Sitti mu jira, dhagahi kaasu, obsaan eeggadhu, sitti hima. Sumayyaa, maa jirjirtati? Kanaafuu Abdirra wayii hojjechuu hennaa, Sumayyaa. Adii rakkoon qabu gaa, egaa dhiifama na gaafatte ni daleena. Kalaas, kanaafiyyuu waan asin jedhe bicha cal'istu mana caqafadhu. Abdiin akkana jaalataaf na Jaalanne addaan baafachuuf deema jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan har'a na jaalataa isaa na jaalannee isaa kabajamtoota hordoftoota keenya Abdii addaan baafachuuf deema. Kanaafuu wanni sun maal yoo naan jette, Abdii si erguuf ta'a, Sumayyaa. Wanni an Abdii si erguuf deemu jechuu, Abdii si erguuf deema. Waan asin jedhe guutuu tole jettaa kaameeraa keenya kaayyannee Abdii si erguuf deema. Kanaafuu wanni atiin Abdiin na ergita maal naan jettu yoo jettu, Abdiin akkana jaalatu addaan baafachuuf deema. Kanaafiyyuu aksan akka inni na jaalatuuf akka inni na jaalanne addaan baafachuuf deema, si itti erguuf deema, Sumayyaa. Kanaafuu Sumayyaa, waan an Abdii si erguuf deemu waan an itti sitti hime guutuun jettaani, Abdii? Maali jaani? Waan an jedhii siin jedhe guutuu ni jettaani? Hin jaan. Wanta karaa nan bistu jechuudha. Hin hambisu, natti himi, waan hin jiru hin jaani. Kalaas, kanaafuu wanni ati Abdiidhaan jettu, Sumayyaa teenna, Abdii wanni kaleessuun dhugaadha. Ah jettaan. Maali wanni kalee? Wanni kaleessuun si jaaladhaa jettaan kalaas. Laa, hin jiru wanta. Hay, ajaa'iba qabda immoo. Dhagahi, kasuma na dhageeffadhu kaa, hin jedhaan jechuun jirtaa maraa, dhagahi kaa. Laa, waan akkanaa hin Akka inni na jaalatu bara akka inni na hin jaalanne addaan baasuuf deemaan, Abdii. Laa, hin jiru. Leesh hin jedhu. Waan biraa fidi malee waan akkanaa hin jiru. Leesh hin jedhu. Ati maana karaa akkartama, Sumayyaa, maana karaa akkartammaa. Siin karaa akkaru. Leesh na karaa akkartu yoo an Abdii ajjeesiin jedhe si erga ati na ajjeesuu hin qabdu. Leesh na karaa akkarta. Maaliif hin ajjeefne? Ayi, ajaa'iba, dubbiin amma naaf iyyuu qoomee. Leesh maal? Waan akkanaa hin jiruun yaada biraa fidi, waan biraan hin jaani. Yaadni biraa sanii miti. Abdiyyee itti si erga, Abdiyyee kaameeraa bakka inni jirutti dhoysaan kaayee isin lamii erguu hedan, dhagayi. Abdiyyee si wanni kaleessuun dhugaa, wanni sun maal yoo inni kasin jedhu taate, an si jaaladhe, hedduu si jaaladha. Dhiifamallee si gaafadhee jiraami. Wanni an hin jedhuu fettee deebina deebistuuf maalidha? Ati dhiifama wanni nagaa Dhagayi. kanatti na erguufi. Kan itti si erguuf maali yoo naan jette, Abdiin akka dhagayi faradaa nu ufsi jedduu oofaa jiraami. Akka waan kiyyaa xuruu inni haasaaf badaa inni haasaa kan addaan baafatuuf itti si ergufan. Laa, sharrii Namni ka kanaa kanaa hin olillee seenu. namaa dalaga. Kanaa miti, ka kanaa olillee namni namaa dalaga, Dalagaa Sumayyaa. waan akkanaa akkami waan akkanaa dalaginaan jettan godhaan. Maal rakkoo qaba? Abdii jaalattaati? Ati kana Qoy, dhiifama Abdii jaalattaa hin godhu jettaa? Ayya, anaaf sitti riyaadhaan waan itti si ergi maa qormaatu waan naan malee nan dalagu. ergin, hin godhu waan malee. Wanni malee maalidha, Ati wanni Sumayyaa? dhuftee dhiifama na gaafattee baran ta'u obbolummaa ta'u wajjin nyaanne dhiifama na gaafatteen see malee sharrii kana akkana xaxxun seene. Kun sharrii Sharrii jedhama. tana xaxxuu fi dhuftee dhiifama na gaafatte. Sharrii miti, na dhagahi kaa. Ee, sharriidha. Narraa dhageeffadhu, sharrii miti. Sharrii. Haasuutti dhageeffattee? Ee. Geessitee? Haasa'e. Kalaas, taraatii na eeggadhuun. Ayyee. Dhagahi, sitti maati. Abdiin kun na jaalataaf nan jaalatu addaan baafachuuf takka jedhe. Takka. Lammaffaa deebi'ee badaa xuruu kiyya haasaa, badooma kiyya sitti haasaa kan addaan baafatuuf malee, ani Abdii jaalattee u'uu siin jedhe sitti wanni jechu jiraan. Sharri sitti haasuu jiraan. Fedhu si jaalata. Fixatteemi? Fedhu si jaalata, fedhu si dhiisatti na ergitee waan akkanaatiin addaan hin baafattu. Sharrii teyaasee, waa toltuu teyaasee nan dakalu. Isin lamaan Ajaa'ibuma qabda wallahi, Sumayyaa, bakka dubbiin kaleessu wallahi na shakkisiiftii, ajaa'iba qabdaatiin akkana xirriq xirriq yoo an Abdii dhaqi billaa waraansin jedhe waraantu, Abdii eessa wal beektu wal barattaneemi. Waraanu, maaliif waraanu? Waan hiriyaan teessee ergiten gootu da, waan si godhan absii hiriyaadhaan hin gootu. Ablee, nama waraane kimin namaan jaa'u namni. Albee waraa siin hin jenne, gaafii kana naa gaafadhuu siin jedhe. Gaafa dhuga gaafii sharriitti gaafiin akkanaa maaliif hin gaafadhe? Isin lamaanii wal jaalata, maaliin isin idduu godhaan? Maaliif isin idduu sharrii seena? Ati kaameraa keessa deemtee isaan na ergite, sharriin akkanaa maali? Sharrii hin jedhamu, Sumayyaa, na dhagaye. Hin seenu. Sharrii hin jedhamu kun, Hin xirriq hin godhan, jedhin, akka sharrii waan hin jedhamu akkanaa xirriq hin natti hin jedhinan. Hin godhu. Hin gootu miire? Hin godhu. Hin gootu, Sumayyaa? Hin godhu. Kanaaf anaaf si akkana gibbii kana keessa waliin teennare. Duuba akkami gibbii kana keessa waliin galla akkana xirriqetta? Yoo an Abdii Ati seerri xirriqetta, akka nama Abdii jaalatee xirriqichu jirta, ija baasu jirta. Ati waan akkanaa Akkami maal gibbii kana ergi? keessa waliin galla? Ati maal waan akkanaatiin na fattansiisu? Waan akkanaatiin waan fedhe yoo si fattansiise tole yoo jette hoo? Ajaa'ibuma qabda, akkami gibbii kana keessa waliin jirra na tamaam, waan an jedhsiin jedhu eegatin hin jenne, waan an si erge eegatin naan goone, akkami waliin jirra na, Sumayyaa, tamaam? Maal naan jettee sii godhu dide? Waan akkanaa siin godhu. Abdii fattanuu feetaami? Eewwa. Kaameraa kaayii mana jiraami? Eewwa. Itti dhaqee zaalikaan sin feetuu, Abdii si jibbitiin jaan. Fattanuu feetaa, maal akka inni jedhu ni ilaalta. Faallaa kiyya maa deemta? Faallaa kiyya maa deemta, Adii itti Sumayyaa? dhaqee zaalikaan sin feetuu An jaalallee akkas jedhee siin qabdii. jedhe, Sumayyaa. Fattanuu feetaa meeti sa? Fattanuu fattanaa kii kan sitti hime jedhii siin jedhe malee, lakki zaalikaan si jibbitii maa jettaan? Dhagee, Sumayyaa. Na dhageetta, Sumayyaa? Dhaga'u jira, likkitti dhaga'u jira. Isii dubbiin tuni wanna siin jedhu tun biraankii godhuuf yan. Biraankii. Biraankiidhaa dhugaa mitiiti. Leeshitti hin jedhuun Abdiin naan Jau jette. hin jau waan akkanaa bifti. Ganallee hin jau, har'allee hin jau. Fattanuu feenaan dhaqee Abdii zaalikaan si jibbitii sin jaalattu hin jaan. Si taanaan. Akkana edaa dubbiin tee tanaa, namni naa himu waan akkanaati. Akkana dubbiin kalee sun dhugaadha deemi. Deemi dubbiin kalee sun dhugaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo argitanii jirtanii waan Sumayyaan naa deebisuu jirtu argitanii jirtanii kanaafuu wallahi billaan kanaalleen isii hin eeyne. Dubbiin kalee sunillee hedduu takka na shakkisiiste ammallee intalli immoo xirriqa akka duraan na waliin haasoftu iyyuu na waliin haasoftu xirriqina jechuu jirti. An ammoo hiriyaadha jedhee Sumayyaa mana keessa if ol naqe. Hiriyaa zamanaa tanallee tama argaa jirtan tana kabajamtoota hordoftoota keenya wallaahi billaahi dhugaa dubbachuuf taanaan Sumayyaan hedduu takka na shakkisiiste. Maal yoo naan jettan awwanni kuni biraan kidhaayyuu jedhiin jedheen hin jedhuuni jettee ijuma akkanatti ijuma na baaftiyyuu irra fiddee ijuma na baaftiyyuu ta duraan na jalaa laaftanii miti ija na baafti. Wallaahi dhugaa dubbachuuf taanaan kabajamtoota hordoftoota keenya hedduu takka shakkee Sumayyaa. Kanaafuu har'aan booda ka har'aan booda na beeka akka godhe godhee ifirraa baasa. Warri koomantii jalatti illee yaada naa barreessitanii zaalikaa ifirraa baasa naa jettan mucayyoo waan akkana badduu histii qabdu sharrii qabdu hin seene. Wallahi kabajamtoota hordoftoota keenya uummata dirqama ifirraa baasuu qaba waan isiin naan jettillee kama waliin argine akkasumarraa Sumayyaan sharrii garaa keessaa qabdu argitanii jirtanii hedduu takka na ajaa'ibdee. Abdiidha baqqaa jaalattee mucayyoon qalbii itti naqattee maal abditti kana na ergite teerir jettiyyuu baga argitanii kabajamtoota hordoftoota keenyaa haga viidiyoo biraatti walitti deebinu nagahaan naa turaa isiniin jedha.